Angkoi. Vijay, orang kata dah. Jete rawam pejari. Jauhnya. Ya, wagwan kero fikar resibo jabur aktaras video. No motion nansiso no bahar siso. Kero jal kawas. Yo san get honor react dala gufiyaf. Hiddu gammadada. Wait, react kana durun. Wow, we bisha wave mogaka. Artist di Jawa terbota bulle alani kamada je canabamte lashgodi good tikandar batani tirasasa lammin ko tahu kabudire thapa siyasa video kana like jawab gistan update about win kesan hai kata update aba hero jal kawat video ka channel kana subscribe ko chura ka so mati kene video kana like button endo mati bashanana raha go de kana idama raha koflu ko foyola turbamulu yechul yalla aburak osena mani gawagati jawuriat oh bala giz ya rabbi khiya I don't know what is kesa dubba chude sir bagara kesa bala gize gara kesa bicha lagal okay. What the hell is it? Bro, ensa bakikun. Ensa. Ide. Hol ka sofu mari. Na hol ka sofu mari bicha la engineer. Hol ka sofu mari kun. What? We shuf. Ha, bala gize rugo ba. Bala gize. Director Lynch Fikro lyrics Yosan Getaon Melori Yosan Getaon Sax Zarihun Belete Ketchup. Okay, Abraham Kidani. Yosan Getaon bala gize. Achiti sofu mari engaged. Asiti oh love kotarti love are gonna go. The king is coming. Look, I can't even reach out and dad. You. Hey, the choke har ki chaba fayire the choke da bullo ke satiler ki sa chaba asitille chaba hay ya yo samar hay ya yo san khiyam gotara gutuda I mean magazine like dur gotara magazine gutuda midana sin full what sabaki good Fine esa biyitun vi duba akas diru sun esa ai to piana engineer daddafiya adafo oh lafo daddafa mali okay yo sakiya wait ready lagi fana katan an bakamara sini daba kois copyright imro abe sini ra mana rata te banna bare duntum ba Allah akam bare di banna Jabambore Echun daka anjirabi video warabi an mudi yosan getam agartani akatti baredu baguma kenda tati Jabambore Bori Sagarani Amata Namarobe Bore Sagadu Namagadita Namatore Sagarani Angkoi Vijay orang kata dah orang bertu dah kau dia kata Jete rawam pejari Bala gize jete nawam tijari Jerry bala gize jete nawam Nuti apa biat yorobo Dage bala gize jete nawam tijari Dugumare
dhugumaan jettee jedhu caa baala gisee jettee namaamti jarri jettee namaamti jarri dhugumaan jettee jedhu caashu dhugumaa miire. Respecto. Baala gisee jettee namaamti jarri jettee namaamti jarri haadha ishee. Dhugumaare. Namni daare. Namni daare. Nan jibbaare yoo dhufe barri. Jibbu malee. Waggaa meeqa muluu gabroomne irra geennee jirra. Okay bakka baala gisee. Baala gisee jettee namaamte jarri jettee namaamte jarri. Yoo sangeetaa wal. Tisti akkanaa qabaachuu nu barra. Bakka hawwita gargarii barra. Hortee Hacaaluu Hundeessaa. Tokko gamanaasaa. Wait. Tokko gamasii saamaa tokko gamanaa haamaa. Daamiin tokko gamasii saamu tokko gamanaa haama. Tinki godha Oromoo bakka kanatti. Tokko garsii saama tokko gamarana haama. Saamichi kun maali? Haami kun maali? Tokko nagaan asii yoo jiraate tokko achii dhuma jechuudha. Maatiin kee sabi tokko jechuudha. Oromummaan ta'e kun jechuudha. Wallaggi hoggaan irraa dhumu baalee haamachuun hin ta'a. Hin ta'u malee. Yoo haamanne waliin haamanna. An sirba yoo sangeetaa hunii kun danda'u jechuun nama jajjabaadha. Gin. Bro, sagalee akkasii ta'e isaa baay'ee bulloo ta'e dullee sagalee akkana takka beelan. Buqqisa malee. Shuf, anarraan bareedu gosa irraa bareedu. Buqqisa malee. Sayyoo. Sayyoo. Nashawwade malee bakka tanatti nashawwade malee yoo sakii walla sayyoo sayyoo oro sayyoo bro anamma jechuun anamma kana guutuu fixadha malee kos baala gizeedha bakka baala gizee naan jettee jarri bro kan dhugaa dubbachuudhaaf jechuun sirba isaatirratti yeroo jalqabaatiif reaakti godhe isin dubbadheera jechuudha gin viidiyoo jettaa akkataatti waraabbi waan hundi yeetim yallam jettee yeroo soddaa dhugaa rabbi eessallee hin jiru malee. Kabbisi gadaa baakee gurbaa warta inagaaneebba. Tiraanzishinii bakka tanatti hidhe. Asin ala. Sayyoo asin ala. Jabaan booree sama I think dabli godhee as keessatti leewwan biraa aditti godhana fakkaata. Baay'ee haga laale keessatti yeetim yaa tanaddaa 0-0. Tokkoffaadha malee billaa aleeka. Uffanni aadaa ilaala akka itti bareedu nama kanaan yaa namicha koo yaa gosan koo uffati aadaa sirraa bareede. Yaa namicha koo yaa namicha koo baala gisee nuun jettee jarri sagalee na dhurdeetti malee okay. Nama gadi ta'ee nama boore horisa garaanii namatti roorrisa garaanii of course like nama gadi yoo taatu garaan sitti roorrisa beeytee no bakka rafuu didee kedan sanii bal cheers baala gizeedha dhugaa bakki tura dhugaa taate malee shu nan jibbaare yoo dhufe barri nan jibbaare nan sirbaa itti bire nan jibbaare yoo dhufe barri jibbu malee bara san keessan qotattaa like sanyii hin kaattaa gabaaf dhiisita midhaan kee billaa alee gabe la ammaan kana asee tana jechuun sangaan kun
fakkeessa sangaan kun lachuu diimaadha. Sangaadha lachuu wal lola. Kabbaa tokkochaati. Kana jechuun Oromoo wal loluun qabu jechuudha. Amma bakka sanatti waan hin jiru dhaggeeffadhaa. Dubbii isaatirrallee jechuudha. Sirba isaa kanaan dhaabaadha dhaggeeffadhaa takka takkaan yoo dandeettadha. Harreen sun akka tulan keenya wal ta'uu didee keenya sangaan faayidaa bareedaa qabu yoo qalatanillee foon isaa nyaatan kun wal ta'uu didee akkana wal nyaata harreen ta'uu itti faatan yoo duute hin qalanne tawanniidha darban maali kana waraabessa darban akkana wal gootira laala agartee jarri akkanatti wal hooksiti keenya dammoo akkasii wal lola jechuudha. Nuti jababasa. Amma dubbin beenu baadiyyaa tanatti adeemnu. No beenu baadiyyaa bakka baadiyyaa tanatti keessattuu zamoona waa'ee baadiyyaa kanarratti waan baay'ee deemaa jira baadiyyaa keessatti ilaal haadholiin ajjeefamaa jirti abbootiin lafti saamaa jirti woboo maal jedhanii uummata fixaara beetee dhageeffadha. Maa duubannaan deemnee jiru keessanitti. Beenu baadiyyaa seeni tokkicha. Milladhu jechuun milladhu jechuun hiika isaa inni naayimamii milladhu koomintiretti milladhu jiru ilma Oromtichaa. I think laalladhu ilma Oromtichaa jechuudha. Milluu dilbata milluu san dhageera sorry gin. Akkuma kalee dhiiba lafasaa akkuma kalee duuti harmeen Oromiyaa. That's the fact. Akkuma kalee. Walgalaafattee deeban fudhattu. So amma kaamanu ka walgalaafatte Oromoo mateena walgalaafata arabeeti amma kan diinaamti kan hojjisaaru. Mangistiillee mangistii Oromooti. Waraanillee kan Oromooti. Keenya kulleen ka bosona jirullee kan Oromooti. Kulleen kan Oromooti. Oromoo wayichi wajjeese. Allahu akbar. Dati joku bakka cabe. Awo yo sageta utara attaru sirba keessa luka yiti akkanu finne bicha wallahi bullo keessatti larki caba asitille caba marafu akkana wali galu wayala awaltumte harka wacabsitanille dumarat caba keessan ka walra eegu isinuma male ormi dufe walra sininiku warana motummaati warana abiti fi warana jalmarro araran wayya ya isabiya baate hidatte. Okay. Of course, deebisi gada sirna gadaatiin bulchi biyya kee. Habultuu bullee laala jarreen qanyaan qabdu saala. Habultuu bullee laala jarreen qanyaan qabdu saala. Jenne mamandaano. Boda dami boda dubbii fiddami. Barri malee nama baasu girgiddaani. Girgiddaani gadaadhaan bulchi. Kos amba jala wuxuuxe jechuun nun baasu. Kos abbaa biyyaati amma kana nuti abaala gisee nuun jedhamee jira. Wallahi. Dhabika. Dhaba kana laala. Dhaba Oromoo qabdu keessaa laala. Shubbisa isaati sagalee isaati waa hunda isaa. Shuf. Allah. Asii achatti ragadaa bichaadhaan fakkaate mi'aanillee isin ragadu. Dheedhee jala dhubate. Allah. Shuf. Jechuun okay ammaan kana let me talk serious. Bro wallahi dhugaa dubbachuudhaaf anin sirba kana jechuun sirba yoo san getaawun hiikun namuma kitaaba afaan Kooriyaatiin dubbise jechuudha Oromoo ta'e jechuudha afaan qubee jettan hankanii kun nan da'u koos gin react kiyya gartan I think kana ol jalaltana fakkaatu gaa sirba kana dhageeffatan marti keessan I hope guys Gilatuu Mahammad waan afaan turtan